Jalqaba filima kanaa wanni nutti mul'atu intala kutaa hoteela isii keessaa haate. Iimeelaan wanni isiin agarte osoo siree gubbaa rafu jirtu if cinatti qaama namaa goggogaa agarta. Haa ta'u garuu waan sodaatte natti hin fakkaanne. Gama daawwitiitti deemte if laaluudhaaf akka qaama sii hubatu madaa garaa isiirra gahe. Maal akka gootu itti yaaduu eegalte. San booda qaama goggogaa san cirteeti waa keessa keesse. Feestaala qushaashaa keessa keessee gama hulaa isiitti deemteen. Achitti ibiddaan bobeessitee gubde. Daaraa sanis ifirraa awwaalteeti iimeelaan san booda gara magaalaatti deebite. Yeroo muraasaaf bakka kaafteeriyaa tokko teesse. San booda lubbuu isii tanarraa waa hedduu hubachuu eegalte. Achirraa wanni nuu galu akka isiin if hin beekne jireenya isiin keessa jirtu kanaawu. Akkuma tasaa tokkotti hiriyaan isii kan James jedhamu bira dhufe. Sababni isaatiis waan guyyaa 3 liphii isii dhabee hin arginiif, barreeffama inni ergaafii turees deebisaa irraa hin arkanne. Hoggaasan je'een James, barbaada kee poolisii hundattillee beeksiseetiin ture, amma garuu deebi'eetiin bilbilee itti hima akka ati nagaa qabdu poolisitti je'een. Isiin garuu if beeyti akka yoon fi poolisii dhageessisee poolisiin dhufte isiin rakkoo keessa galtu. Hoggaasan jalqabdeetti yaaddee James tasgabbeessitee akka poolisitti hin dawwalle. James garuu gara jalaa dideeti dawwalee. Hoggas iimeelaanis ajjeefteeti hogguma san reefka isaa dhoysuu jalqabde, dhiiga isaatiis lafarraa qulqulleessite. Wanni nuti bakka kanarraa hubannu isiin nama haalaan qoricha garagaraa fayyadamu waan ta'e. Guyyaa itti aanu iimeelaan haalaan rifate. Eega if agarte qaama isii kan cinaan tokko guutuun tortore if agarraan rifatte iimeelaan. Saniifuu isiin beekuu hin dandeenye waan tahamu ta'a. Daqiiqaa muraasa booda daatektifii Jee ja'amu Firiidii itti dhufe mana isiititti. Inni garuu shakkeeti jira deebi'uu isii kana. Maaliif? Jeemistu duraan waan beeksisee jiruuf hoggaa san akkuma ol seenetti itti jalqabe gaafii garagaraa godhuu. Iimeelan garuu gatteessiftee buna afeerte. Hoggaa inni buna dhuguu jalqabe harka isaa qabdee Firiidii xuuxuu eegalte qaama isaa guutuu. Achirratti wanni mul'atu akka tuni hin ta'in Fariidii dhugaa sana bifa jijjiiramtuu lubbuu namaa galaafata qaama namaatti uffatti. Qaamni goggogaan hoteela reefuu san sireerra ciisu garuu akka iimeelaa dhugaa san ta'e mul'isa. Wanti nuti hubannu akka Fariidiin dhugaa san isaa du'ee taa'u. Kaan jalqabe maqaa isaa yaamuu irra deddeebi'ee haalaan. San booda qawwee isaatis laalee haalaan itti gammade aangoo argate tana. San booda Firiidiin waan akka burushaatiin ilkee irraa yaasuu jalqabe qaama du'e san akka hin beekamneef. Eegasii manuma sanuu gaaza raphuu eegale. Dhugaa mana keessaa gabbahee namichi tokko itti dhufe kan nyaata fiduuf. Nyaata fideef san irraa fudhatee osoo maallaqa hin kafalin deeme. Namichinis jala cehee inninis konkolaataa seenee duraa cehe. Manneenis achitti gubatee balbale. Yeroo jalqabaati Firiidiin naggaadee suuqii qabu arguudhaaf kan deeme. Garuu uummanni saniis hoggusuu beekan akka inni kun ta'e poolisii baalagee yaa'ii qabu. Asirratti Firiidiidhaaf wanni gale akka bineensi keessa jiru kun barbaadu qoricha akka hin tortorre fayyadamu. San booda Firiidiin mana dhugaatii seene. Mana dhugaatii san keessatti argee intala kophaa isii taa'u jirtu takka tan ja'amtu Juuliyaa. Wanti isiin ajaa'ibde keessa hoggaanii fi Firiidiin itti hime gosa dhugaatii isiin jaalattu. Hoggaas Firiidiin je'een yaada kana sammuu tiyya keessaa hin fide. Garuu inni duraanuu dhufaa ture bakka tana. San booda waliin haasawanii waliin koflanii isaan lachuutu waliin deeman. Akkuma tasaati Firiidii itti dhagahame akka garaa keessaan dhukkubu. Erga dhukkubbiin garaa keessaa haalaan itti dhagahame san booda Juuliyaadhaan lolee akka isiin bakka tanarraa deemtu. Eegasii wanni galeef dhukkubni kun akka ta'e dhukkuba imalaan duraan dhukkubsachaafii turte. Hedduu yaaddawe isaa dhukkubu deemee makiinaa takka bira dhaabbate. Isaa fayyadamaa jiru humna dhiiraa. Abbaa konkolaataa haadha mana isaa tan ja'amtu Riichii makiinaarraa gabbuute. Hatattamaan Firiidiinis konkolaataa keessa seene. Laalaa haalaan Firiiditti jirtuuf jecha bineensi keessa jirus gama qaama Saamitti dabre. Darra garuu bineensi qaama Saam guutumatti dhuunfate. Booda Saam haarayni kun konkolaataa oofee bakka kophaa geesse. Akkuma amala isaa sanitti burusha ol baafate. Garuu osoo inni hojii isaa hin raawwatin haati mana isaa irratti bilbilte. Akka gama isii dhufu gaafate. Saam gama mana isaatti hoggaa deebi'u daddafeetii yaadate. Akka hiriiroon isaan lamaan jidduu jirtu hin tolle. Ijoollee isaa keessaa namni tokko hirribaa kaase ganama. Hoggaa san ilmoo isaa saniin lole isaa dhukkubni itti dhagahamu. Dhukkubni kun dhukkubbii akka Fariiditti dhagahamaa turte sani maatii isaa dhoysee hin ibsinee fi deeme firraa gama hojii isaatti. Intala Riichii jedhamtu tan eda konkolaataa keessa waliin jiran saniitu jira. Gama keessummaa itti simatan. Saam inni doktora ilkeeti dhukkubsattoota isaa wal'aanuu jalqabe. Yeroo boqonnaa isaatti Saam gama kaafteeriyaa deeme ni rifate. Hoggaanii fi arke Chiilii karaa gubbaarra deemaa jirtu. Faanarra deemuu jalqabe. Garuu gurbaan taaksii jalaa didee nama san jala deemu. Ergasii deemee dhaqee bootaa filmii itti ilaalan akka yeroof achitti boqonnaa fudhatu. Boodarra mana isaatti galee maatii isaatii waliin hiraata nyaachaa jira. Garuu wanni isa rakkisaa jiru maatii isaa tana hin yaadatu. Qaama isaa irratti waa if dhagahaa jira. Qaama isaatii kajeelu jiru ablee fudhachuuf. An kan inni fincichaa jiru maatii isaa ajjeesuu barbaadeeti moo? Garuu biraa deemeetti gama mana dhugaatii dhaqe. Achitti Juuliyaa argee Saam fuula guuruu dhiisee bashaasha tahee itti hime, "Sammuutu na jeeqamu jira, waan na bohaarsaatiin barbaadaa," jeen. Akka jettee Juuliyaanis itti himte akka abbaa manaatii fi mucaa tokko qabdu qabaachaa turte. Mucaan isiitis isaa waggaa 3tti dhukkubsatee du'e. San garuu heeruma isiiti rakkise. Wanti isiin himteef ammas mudannoo isii mudate. Tan ajaa'ibaa, abbaan mana isii galgala tokko hiraata jaalalaa tokko afeere. "Erga anaa fi abbaan mana kiyyaa manatti waliin galle booda hoggaa lafaa kaatu Juuliyaan abbaa mana isii of biraa dhabde. Erga gaafa sanii abbaan mana isii hin arkamne." Tanuma keessa Saam osoo dhugaatii dhugaa jiruu ofirratti arke qaama isaatii tortoru jiru. Cinaan tokko hatattamatti Juuliyaadhaan nagayetti je'ee achirraa deemee mana kophaatti dhokachuuf. Vaayirasiinis haalaan qaama isaa wal gahu jira. Hoggaa san jalqabee itti yaadu akka qaama haaraya argatu. Ittiin fayyu. Riich irratti dawwalee gaafate akka isaan lamaan edana waliin bashannanan. Isiin tun hojjettuu gama keessummeessituu hospitaala isaati. Hoggaas dhufte balbala manaa irraa bane inninis. Hoggaa isiin ol seente qaama isii keessa seene. Erga qaama keessa seenee dhuunfateen booda Riichii haarayaatu uumame. Kan nutti mul'atu qaama goggogaa siree gubbaa ciisu. Akkasuma isiinis qoricha baay'ee fayyadamuu jalqabde. Xiqqoo booda hiriyaa isiittoo bilbileef. Isaa himuufii barbaade waan hojjete. Riichiin ganama kaatee wanti isiin hojjette waanuma warri isii duraa hojjetan. Reefka fuutee waa keessa keessee ibiddaan gubuu jalqabde. Haa ta'u malee ollaa isiittu arke. Isiinis jalaa dhokachuu jalqabde, chirraa baafatteeti dhufte hospitaala ilkaanii san. San booda mana isiitti galtee qoricha fayyadamuu eegalte. Ofirraa eeguudhaaf akka qaamni isii hin tortorre. Halkan uffata isiifirraa jijjiirteeti bareeffattee deemte. Mana dhugaatii tokko dhayxe. Isiin garuu hin beektu akka jaalalleen isii tun lafa jalaan quba qabu. Deemaa dhufteeti getteesse miiza Juuliyaan jirtu. Namni bineensi kun seene hundinuu ni beeka. Nama namni isa duraa wal arkeen hedduu waliin haasawan. Juuliyaanis ni himteef akka ijji isii nama rifachiif. Kaardii isii kan hojii kenniteefiiti itti himte akka haakima isiitti bira dhuftu yoo haajamte. San booda Juuliyaan biraa kaatee namicha Rooberto ja'amu tokko dubbisu. Teessoo Juuliyaan irraa kaate namicha tokko kan ja'amu dhufee bira gattaa'e dubbisuudhaaf barbaade inni. Isiin garuu jalaa calliftee turte. Kaatee ifirraa deemte. Jooniis ka'ee ifirraa jala deemee achumaan manatti waliin galan. Eega mana dhufan albee fudhattee weerara rakkaafte. Joonis ofirraa ittise. Hoggaa inni ofirraa ittisuu jalqabe garuu nama lama akkasitti irra aantee ableedhaan dirte. Joonis duraa deemee ifirraa gadi bu'uudhaaf mana keessaa yaalii godhe. Riichiinis karatti dhaqqabdee jala dhufte albeedhaan dirte itti deddeebifte. Akkas ifirraa ol deebite gara mana isiitti uffata isii ifirraa jijjiiruudhaaf. Hoggaa kaatee alatti gabbaate intala takka agarte tan poolisii yaamte. Saniif jecha baafachuudhaaf jarjarfattee duraa fiigde. Garuu poolisiinis fuula isii duraan itti dhufan jalaa fiigdee rakkoo xiqqoo takkatti dhokatte. Jaalalleen isii Toom yeroo hedduu bilbilaafii ture. Garuu GPRC moobila isii jala deemeeti itti dhufe. Bakka isiin jirtutti isiinis agarraan jalaa baafachuu yaadde. Inninis jalaan hafne jala fiige. Konkolaataa tokko duuba jalaa dhokatte. Hoggaasan dhukkubbiin itti ka'ee haalaan itti dhagahame. Saniifuu wanti isii barbaachisaa qaama haaraya akka argatte keessa seentu. Garuu isiin hin barbaanne qaama Toom keessa akka seentu. Maaliif yoo jette Toom ni jaalatti. Sammuu isii keessaas namni biraa hin dhufne. Kaatee kaardii adresaasaa kan hospitaalaa kan kennameef san bakka siisan dhayxee jechuudha. Isiin Juuliyaa bira dhaquu barbaadde. Akkuma tasaatti achitti Rooberti agarte. Qaamni isiitis tortoru jira. Bakka silaa Juuliyaa jala deemtu dhiiftee Rooberti jala deemte. Qaamni isiitis haalaan tortoru jira. Hanga Rooberti mana isaa seenutti san booda hulaa manaa san irra dhodhoyte. Qaamni Roobertis guutumatti dhuunfatame. San booda Juuliyatti bilbile Roobert jaalala isaa ibsachuudhaaf. Hiraata akka waliin nyaatan afeere mana isaatti Roobert. Taphachiisuu jalqabe. Juuliyaanis wanti isiin agarte madaa garaa Rooberti gubbaa jirtu. Yeroo san booda Juuliyaa fi Roobert hiriiroon isaanii ni cime. Isaanis gammachuu walitti qaban ture. Inninis qaama isaa tajaajiluu jalqabe. Qoricha hedduu fayyadamuu eegale. Ganama Juuliyaan oduu irratti agarte namoota jaha kan magaalaa keessatti du'e. Namoonni jahan san hundinuu warra mana dhugaatii keessatti wal arkaa turan. Rooberti itti dhufeeti hoggaa san ofitti qabee sossobe. "Waadaan sii gala, sin eegaa, wata akka miidhaan sirran geessu," jee tasgabbeesse. Halkanuma san Roobertis arke akka harki isaa tortoruuf deemu. Akkuma tasaatti garaa keessaanis dhukkube. Hoggaa san dhugaa jirtu himuufii barbaade. Eegasii Juuliyaa bira dhufee je'een, "Wahiin siif himuu barbaade." Wanni inni himeefis yaadannoo isaa tan jalqabaati. Tan waggaa 1954 dura isaa ijoolleeti. Akka ajjeese haadha isaa qaama isiitillee dhuunfate. Nillee hin beeku waan inni tahee fi fakkaatawwan akka isaatu akka jiran. Garuu wanni inni yaadatu akka qaamni isaa fayyaaleessa ta'e sanii fi jechuu wanni inni yeroo hundaa'u qaama haaree haareetti jijjiirratuuf. Garuu takkaa jaalaltiin natti hin dhaga'amne. Jaalaltiin siif qabu hedduu guddoodha. Kanaafi wanni dhuunfadheef qaama jaarsa keetii. Ani garuu halkan jaarsi kee dhabamu san kaniin qaama isaa dhuunfadhe. Halkan sanii yaalii godhee akkaan jaalalatee harkadhuuf jecha. Garuu Juuliyaanis hin amanne. Inninis dubbii ibsuufi barbaade. Hoggaasan isiin illee yaalii goote ofirraa ittisuu. Inni garuu akka haalaan jaalatu himeef. Isiin garuu weerara irratti kaafte. Boodarra akkuma tuqetti qaama isii guututti dhuunfate. Akka agarrutti coraan gubbaa deemeeti lafee qofti hafte. Bineensi san ammas Juuliyaa keessa jira. Deemteeti mana dhugaatii dhayti. Halkanuma sanuu Juuliyaa qaamni isii tortoree jira. Garuu jalaa didde akka ilma namaarra rakkina hin finneef. Manuma isii keessatti kophaa isii tortorte. Hanqa boodarra bineensa taate takkatti. Wanni isiin taate bineensa maal akka ta'e hin beekamne. Ganama garuu bineensi san dhalateeti nama ta'e. Nama umriin isaa jaarsaat ta'e. Kan fuula isaatirraas madaan jiru. Namichi kun akkaataan jireenyaa kun galuufii dhabee ofirraa deemee bakka ooyiruu kophaa isaa dhaqe. Akka dubbii kana itti yaaduuf jecha asirratti xumurame seenaan filmii kanaa. Maqaa isaatis dhumarratti ilaalii hanga walitti deebinuu viidiyoo kana fakkaatuun yeroo bijee nageetti.